Assama hordoftoota chaanaalii YouTube Abdul App. Harallee barnoota YouTube takkaan isinitti deebi'een jira. Akkuma beekamu gaa barnoota YouTube bal'inaan kanaan dura waliin ilaalaa turre amma wooma xiqqootu nu hafa. Warri haaraa maatii taatan gara duubaa deemtanii chaanaalii kiyya jala barnoota YouTube hedduu argachuu dandeessu. Chaanaalii kiyya jala galtanii chaanaalii kiyya jala erga seentanii booda erga Abdul App jedhee isinii bahee booda. As viidiyoo kanarra tuquudhaan gadi deemtanii barnoota waa'ee YouTube hedduu argachuu dandeessu. Har'aa garuu barnoota haaraa takkaan isinitti dhufeen jira. Barnoota har'aa kana keessatti wanni nuti ilaallu ind skiriin jechuun maal jechuu akka ta'e, ind skiriinii akkamitti akka YouTube keenyarratti guuttannu, YouTuberoonni hundinuu waan kana beekuun dirqama. Google Chrome irraa yeroo baay'ee kan nuti seetingii YouTube keenyaa sirreeffachuu dandeenyu. So Google Chrome irra seennee jechuudha. Google Chrome irra erga seennee booda YouTube irra gadi tuqnaa yookaan YouTube.com jennee akkasitti barreessinaa. YouTube.com emmiin kun barbaachisu. YouTube.com jennee barreessinee seennaa. Profaayiliin keenya yoo as hin jiraanne bakkuma kana tuquudhaan saayin in yookaan loogiin godhanna. Mee amma deesktoop saayitii godhee isinitti agarsiisu. Tuqaa sadii tuqee deesktoop saayitiitti raayitii itti godhadhee. Akka inni gara YouTube Studio sirriitti deemnee achirraa waliin barannu jechuudha. Indiskiriinii akkamitti akka viidiyootti daballu, indiskiriiniin sun immoo maal akka ta'e. Mee jalqaba indiskiriiniin maal akka ta'e isinitti agarsiisu. Indiskiriiniin amma YouTube kiyyarratti duraan godhadheen jira. Viidiyoon tokkoon tokkoon viidiyoo kiyyaa ni qabaa indiskiriinii. Mee gadi naannessee isinitti agarsiisu. Egaan akka sirriitti guddatee isinitti mul'atu maal akka ta'e isinitti agarsiisu. Indiskiriiniin kun waan akkamii akka ta'e isinitti agarsiisa. So viidiyoo takka pilay godhee isinitti agarsiisu. Viidiyoo duraanii irratti godhadhee waan hin jiruuf jechuudha. Viidiyoo kana amma yeroo ilaaltan yeroo taphatu jechuudha. Nama hunda birattuu milikkinni kun ni baha. Milikkinni kun yeroon irra tuqe jechuudha. Viidiyoo kiyya duraaniitu from Abdul jedhee baha. Kana jechuun viidiyoo kiyya duraanis viidiyoo kan taphachiisaa argachuu dandeessu jechuudha. Kan lammataa jechuudha. Indiskiriiniin immoo maal akka ta'e ilaalla. Kun kaardis jedhama. Kaardii itti guuttadheen jira. Kaardis bakka jettu san waan hin guutee fi waan hin viidiyoo adda addaa filadhee fidee irra kaahee fi bakki kun kan inni bahee fi. Mee kan lammataa jechuudha. Indiskiriiniin immoo maali? Indiskiriiniin fakkeenyaaf viidiyoon kun ni taphataa jira. Dhuma viidiyoo kanaa irra indiskiriiniin hin qaba. Mee gara dhumaa deemee isinitti agarsiisu dhuma viidiyoo irra jechuudha. Indiskiriinii jechuun viidiyoo lamman jechuudha. Viidiyoo lama yookaan viidiyoo sadii akka feetanitti jechuudha. Akka feetanitti fiddanii galchitu. Haala kanaan dhuma viidiyoo irratti chaanaaliidhaa fi loogoo keessanii fi viidiyoo tokko galfachuu dandeessu. Viidiyoo afur illee galfachuu dandeessu. Kana jechuun namni yeroo chaanaalii keessan daawwatee xumura irratti viidiyoo biraa fidee kennaaf nama sana. Namni kun viidiyoo akkasii ni qaba, viidiyoo akkasii ni qaba, viidiyoo akkasii ni qaba. Chaanaaliin isaallee loogoon isaa kanaa irra tuqxee gara chaanaalii isaa seenuu dandeessa kan jedhu jechuudha. Kanaafuu indiskiriiniin kun dhuma irratti viidiyoo kaawwatan viidiyoo lama yookaan sadii yookaan afur pilaylistii fa'a irra kaa'uu dandeenya. Akka namni viidiyoo keenya kaanillee itti fuufee daawwatu jechuudha. So indiskiriinii sana haala kamiin finnee irra kaa'uu dandeenya? Kan viidiyoon dhuma irra dhufee asiif as tataa'u viidiyoo sadii afur kan nuti irra kaawwannu haala kamiin irra kaawwanna? Ad kaardis isiin jettu kunoo haala kamiin dhuftee as teessi? Isa jedhu bal'inaan waliin ilaalla jechuudha. Kana ilaaluudhaaf Google Chrome irra erga galtanii yookaan kana godhachuudhaaf Google Chrome irra erga seentanii booda profaayilii keessanirra tuqxanii profaayilii keessanirraa YouTube Studio kana tuquudhaan gara YouTube Studio deemna. Viidiyoo erga gadhiiftanii kaatanillee itti guutuu dandeessu jechuudha salphaatti. So erga gara YouTube Studio deemnee erga gara YouTube Studio bilbila irraa qabnu osoo hin ta'in kan Google Chrome irraa jiru erga deemnee booda viidiyoo duraan gadhiisaa turre bananna. Sanaaf milikkinni as jiran kun ni jira. Milikkita kan lammaffaa kanarra tuqna. Milikkita kontentii achi keessaa qabnu jechuudha. Bilbila keenyarraa qabnu jechuudha. Chaanaal kontent viidiyoo duraan gadhiisaa turre kan asirraa qabnu jechuudha salphaatti. Viidiyoo kana haala kamiin tokkoon tokkoon isaa irratti kafeenee irratti indiskiriinii irratti guuttachuu dandeessi?
Kanaafuu amma viidiyoo tokkorra haa tuqu, viidiyoo tokkorra tuqee haala kamiin akka itti galfannu isinitti agarsiisa. Viidiyoochumarra yeroo tuqnee milikkita qalamaa asitti nu baasa. Milikkita qalamaa sanarra tuqna. Milikkita qalamaa sanarra erga tuqnee booda jechuudha. Idiit godhii maal qajeelchuu feetaa nuun jedhee nu fida. Taayitilii qajeelchuu feetaa moo diskiripshinii waan feene qajeelchuu dandeenya irraa. Tuumbilariitti jijjiiruu suuraa pileeyiliistiitti dabaluu waan adda addaa nuuf kenna. Garuu nuti kan nuti deemnee qajeelchinu, kan nuti deemnee sirreessinu, kan nuti har'a waliin ilaaluu barbaanne indiskiriiniidha. Indiskiriin jedhee as bakka kana ni jira. Kun as viidiyoo jala yeroo xiqqoo gada deemne jechuudha. Indiskiriin nuun jedhee bakka kana jira. Kaardis jedhee bakka kana jira. Kaardittiin argitanii yoo ta'eef milikkinnis sanuma jechuudha. Viidiyoo erga gadhiifnee booda indiskiriinii irra galchuudhaaf egaa indiskiriinii kanarra tuqna. Indiskiriinii irraa akkuma tuqneen amma duraan galchee jira. Wanni hin galchee kunoo waa lama galchee jira. Viidiyoo tokkoof best for viewer kanuma inni naa filatee an tuqeennaan jechuudha. Sanaan booda loogoo kiyya fidee irra kaa'a jechuudha. Dhuma viidiyoocharra. Yeroo asirra gallu jechuudha. Elementii kanarra yeroo tuqne viidiyoo guddin jedhee as nu jira. Viidiyoo irra tuqna. Feenufinnee viidiyoo biraa itti daballa jechuudha. Most recent upload kan dhuma kana kan yeroo dhiheenya upload godhame irra sii keenyaa naan jedha. Viidiyoo kan biraatti ida'uuf jechuudha. Kan hin dura galchee kun as ni jira. Asiif as ni jira. Viidiyoo biraa itti da'uudhaaf jechuudha. Viidiyoo kana yoon fedhe yoon hin barbaadu nin filadha jedhe jechuudha. Filachuu nin danda'a. Filachuudhaaf jechuudha viidiyoo san viidiyoon barbaade san geessee bakka sana kaa'uudhaaf choose. Kan naan jedhu kun ni jira. Chuuzii kanarra yeroon tuqee viidiyoo kiyya naa fida. Viidiyoo kiyya keessaa kan hin fedhe geesseen irra kaa'a. Irra tuqee dhufeen naa galaa jechuudha. Kan inni naa galu eessa? Viidiyoo sanarra geesseen naa kaa'aa jechuudha. Fidee as kaa'ee jira. Yoon fedhe pileeyiliistii biraa itti da'uun hin danda'a. Pileeyiliistii kanarra tuqeen pileeyiliistiin of keessaa qabu irraa jechuudha. Pileeyiliistiin as keessaa qabu keessaa takka filadheen geessee irra kaa'a. Kan hin fedhe jechuudha kan natti tole barnoota YouTube. Barnoonni YouTube kun dhufee as galee jechuudha. Dhuma viidiyoo kiyyaarra namni gahe fedhu kanarra tuqee daawwata itti aanuudhaan fedhu kanarra tuqee viidiyoo adda addaa viidiyoo 28 of keessaa qabu kan daawwataa jechuudha. Akkanatti fidee as naa gaggalchee jira jechuudha. Haala kanaan ergan fidee galfadhee kahee jechuudha. Yoo naa tahee jiraate yoo naaf tahe. Seevii godhadhaa. Yoon fedhe viidiyoo itti jijjiiruu ni danda'a. Akkuma fedhe jechuudha. Idiitillee gochuu ni danda'a. Takka kana sanaan booda seev goona viidiyoon kun arfan seene jechuudha. Okay. Kaardis jedhee immoo bakka kana nu jira. Hinda lamantii akkatti hojjannu waliin ilaalle jechuudha. Kaardis jedhee immoo bakka kana jira. Kaardisii kanarratti immoo kaardisiin kun chaanaalii keenya gubbaarra dhufee akkasitti. Barreeffamaan akkaataa suuraa viidiyoo YouTube itti hojjetan akkaataa maaloo jedhee dhufee gageeddaree nama viidiyoo san daawwataa jirutti mul'ataa jechuudha. Amma viidiyoo adda addaa galchee fixeen jira. Kun asitti viidiyoo adda addaa galchee fixeen jira. Viidiyoo kaardis sadii galchee jira jechuudha. Kabiraa itti ida'uudhaaf viidiyoo gara shaniin galchina fakkaata 1-2. Takka diileeta godhume. Kanaafuu shan caala galchuu hin danda'u, viidiyoo shan caala galchuu hin danda'u amma naabanee jira. Aad kaardisii kanarra tuqeen fedhu viidiyoon galchaa, fedhu pileeyiliistiin galchaa, fedhu chaanaaliin galchaa. Viidiyoo haa galchume. Viidiyoo irra yeroon tuqee achumaan gara chaanaalii keenyaa kiyyaa nageessee viidiyoo filadhuu naan jedha. Viidiyoodhuma kiyya keessaa kan namni haa daawwatuu barbaade, kan namni irraa haa baratuu barbaade takka irraa tuqa. Fideen naa galchee jira. Barreeffama adda addaa subscribe naa godhaa waan jedhu waan adda addaa asitti barreessuu dandeenya. Akka feene jechuudha. Sanaan booda seevii goone jechuudha. Seevii yeroo goone kaardisiin keenyallee dhaqee itti seenaa jechuudha. Haala kanaan salphaatti chaanaalii keenya seera YouTube eeggannee osoo seera YouTube hin balleessin waa hunda itti guuttachuu dandeenya jechuudha. Sanaan booda seev goone keessaa baana jechuudha. Erga idiit goonee xumurree booda seevii goonee keessaa baana. Haala kanaan indiskiriiniin tokkoffaa sa'aatii nuuf dabalaa. Viidiyoon keenya sajjeesti wal godhaa walitti makataa deemaa wal baraa deemaa jechuudha.
ቻናሊ ከሰንራ ከገዲፈመ መካን ቻናሊ ከሰኒስ በከማ ኪወርድ ይተሃደ ማጀቹል ፋይዳ ጉዳ ዋንቀቡ ፉንድ ከሰኑ ቪዲዮ ከሰንራ ደምተኒ እረቱ ቁዳን ምልክ ተቀለማ ካነቱ ይተኒ ቱተኒ ስረ ፈቹ ደንደሱ ኢን ዲስክሪኒ ቪዲዮ ከሰ ወልቲ ማካደሙ ደንደሱ ሐላ ሰልባታይ እጋም በርኖኒ ከኛ ሐራስ ከነፈካተ ቱሬ አከሲነራ በረተኒስ አብዲ ጉዳን ቀባ ሀገበርኖታ ኢታኑ ወልቲ ደብኑቲ ኡልፋዳ ነገያን ቱራ